Banu Israa'iil. Aayata itti aanu jira Hamza. Qaal. Ati amma amantaa jee الآن وقد عصيت قبل وكنت من ال Eega. أيوة وكنت من Hin naman egaa. وكان Oh, hireen mallee itti aayata. Kophaa amma mudhii hidhadha wallaahi isin kan mudhii zinnaaratiin isin isinitti ol afaaruka amma. Sagaleen diyyanii jirti miti uummata. Kan isaan jirti. Hamza Adabbii tokkoffaa. Ni dhageessanii mi? Adabbiin tokkoffaa. Taraa 30. Dhaggeeffadhu gaa. Dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Ni dhageessami. Taraa 30 isin lachuutu Muhammad Bayaan leenca toohidaa Muhammad Bayaan leenca toohidaa Muhammad Bayaan leenca ahbaashiidha. Goota ahbaashiidha. Takka goota ahbaash mataa gadi qabe jette. Yookiin Muhammad Bayaan leenca toohidaa Muhammad Bayaan leenca toohidaa jette. Yeroo 30 dhaggeeffadha dhugaa. Muhammad Bayaan goota Ahbaashii. Muhammad Bayaan leenca Ahbaashii. Muhammad Bayaan leenca Ahbaashii. Usgaara dura yoom fixate? Aboo ati dhibbatanii adabbii xiyyeeffatanii obsi. Ayyee. Taraa 30 isiniif Hamzaan Muhammad Bayaan laal taraa 30 dhageessanii taraa 30 Muhammad Bayaan Thank you, goota diaspora. Ahbaash mataa gadi qabe Muhammad Bayaan Wait, goota give me Ahbaash a mataa gadi qabe taraa 30 jettan. Ayyee. Taka jaa. Qabxiin lammaffaa bishaan abbaa koddaa kana lama lama achi as qabdanii achiin siixanii kaameeraa fuulduratti bishaan koddaa kana lama bakka takkatti dhuydanii fixxanii jiru gootanii fixxan. Sadaffaa adabbii sadaffaa adabbiin sadaffaan kushaabbii taraa 50 50 achi hiixanii kaameeraa jala achi hiixanii kushaabbii taraa 50 50 dhooytan. Afuraffaa ni dhageessanii miti. Hin dhumtu adabbiin. Afur gaa afuraffaa. Sheekha takkuma takka nu qatte akaani gaa. Akkuma sadiin akka gaggurta. Afuraffaa. Kana keessaa filannee qaxxaamna. Afur wayii hunda qaxxaamna. Filattanii qaxxaamtan. Afuraffaa ani waan shari'aatiin alaa isin hin qixaatu. Afuraffaa Meema shari'aadha. Hoddaa lama fixaa jechuun shari'aadha. Rabbi sodaadhu. Obsi gaa. Hoddaa lama bishaan fixaa jechuun shari'aadha. Obsi. Afuraffaa nama ta'e. Afuraffaa wanti kun yoo jiraate ispiraatiin kun yoo jiraate koddaa sadi sadi dhuydanii ija xiyya duratti fiixan. Allahu Akbar. Yoo ispiraatiin ta'in faantuma koddaa sadi bakka takkatti dhuydanii fiixan. Hayyaa nagasuu qaama nu uwwifadhaa Hamzaa qixaati. Akkas yalla filadhaa. Lakki lakki, na dura bu'aa, na dura bu'i, si kan si kabaje. Dafa. Mucaan kutee gaaboo waan akkamittiin sii qaxxaamu. Hin beeku waan qaxxami gana. Wajji taphannee miti wayi dalagaan. Qaxxami gaa inni seen dhufa. Wayi. Filannoo as keessaa filadhu, filannoon xumura kookaa ta'us faantaa ta'us ishii tana abbaa sadi dukkaana dhaqxee 30 30 bittee fuula kiyya duratti dhuydee bakka takka fixxee na agarsiisu. 30 30. Abbaa sadiin baanawaa firii sadiin akkana. Qarshii meeqa takkitti? Eh? Qarshii meeqa? Akkana gaa. Taawwala irraa akkasitti afran kana keessaa filadhu. Ati amma mee namni hoggaa ispiraayitii sadi dhuge hin du'u isaa yoo hogguu bakka takkatti. jirti. Maali qixaanni Abaan badaan beeku akkana? waa filannoodhaa siin jee baran. Jijjiire. Filannoo afran kana keessaa filadhu. Jijjiire. Hin jirjiiru. Afran kana keessaa hin filattu. Okay. Jirjiirtu. Okay. Akkam goota? If ciniini sirritti asii if ciniini if dhiiges. Yaa budaa yaa budicha. Budaa ija gurgudda. Maal jechuudha if ciniiniif dhiisi jechuudha. Haa bakka ta'etti if ciniinaa bakka ta'e. Lakkii adabbii ragaa is biraatiin hin danda'u hin jenne. Aa us mee us hoggaan if ciniine bakka ta'eeti. Bakka silaati na ciniinuu qabduun if ciniina. Adabbiidhaan si siin jee bar. Hin taane kunis. Okay, wanni kana kanaan waa deemtu. Narraa adabbi yoo is biraa tabbaas sadiin dhugu jette if ciniinuu. Haya akka amantiitti if ciniinee dhiiga firraa yaasuun dhorkaadha moo gaarii. Okay, hayyee si irraan dhiisa kootti. Hayyee porofaayila kiyya godhadhu. Porofaayila kiyya. Tana niin fudhadha. Hayyee profaayila kee niin godhadha. Amma garuu yoon irraa ba'e ni bada. An fudhadhe tana. Irraa ba'ee hoggaan irraa ba'e niin godhadha. Hin baaftu irraa. A'aa live keessa jirra amma yoon irraa bahe isin janna jalaa bada taphni kanaaf bada. Nin godhadha siif fudhadhe. Silkii Kuma lama kana qabdu. tapharraa Okay, Facebook ani hin irra qabu hin kaayyee. qabu. Hin qabuun jee ammas nin godhadha deem wallahi deem. Facebook ani irra kaayyee dhishi. Aboo nin godhadhaan jee haya fudhadhee miti. Hayyee. Haasawaa dhiisi najmi qaxxa'i. Najmiin dhagee. Ee dhaga'uutti hin jira maal jettan? Qixaaxa afran kana keessaa. Aboon dinne guyyaa aladaa godhannaa dhiisaa mee. Hee? Akka jee if ciniine dhiiga firraa yaasee. Aboo hayi. Waanuma biraa. Okay, hayyee waan biraatiif. Ta dhiiga hin qabne ta dhiiga hin qabne. Okay, porofaayila kiyya godhadhu. Yookiin isbiraatii kan abbaa sadi dukkaana dhaqi. Faantaa kan abbaa sadi dhugii fix. Haya deema deema amma profaayila godhattaatis hoggaa baate. Profaayilan godhadha bakka milishaan nan dhiistu amma gabbee. Feesbuukaan qabdu? Feesbuukaan qabdanii? An feesbuukaan qabu wannuma kana malee. TikTok bilbila lama qabdanii godhadha. Hayyee. Nin godhadha waa takka ani numaa godhadheetu mana irra dhiisaa'u. Awwa namoonni Ciniinaa mee namni akkamitti Ta'uu godha. akkamitti if ciniinaa dhiiga firraa yaasaa jira mee rabbi sodaadhu. Amma yaada qoreessaa dhufeef garuu. Eh? Maama bayaan budaadha jedhee jira. Budaadha. Gaaf duraata yaadadha wanta kun eessa akka ishiin naa dhufte siif immoo. Gaafa dur hoggaa diinagdee eenyu gaa hoggaa roobaa hin beektanii. Bajambirii fa'aa hoggaa taphannu akkas. Akkasitti if ciniini ifirraa yaasinu hin jenni deermammuun hin mul'atte. Sanii yaadadhe dhiifama. Firraa yaastee Amala ati amala namni silkii sitti dawwalu tana dhiis yoo silkii lama qabaate suuraa tiyya naa kayyadhaa naa addana addabama. Amma taraa tana adabbii ciccimtuun isinitti kenna amma. Allahu akbar. Yaa networkiin na baase egaa. Taptaappiin mamtu isa gisee networkiin kute. Taraa tana adabbii garaa namaa hin laafne. Hawaali wanni akka garaa jabaatu. Adabbii wallaahi laziim. Yoo 20,000 naa galchitan yoo leenci tokko ol darbitan wallaahi adabbii garaa laal namaa raafiinsi hin jirre adabbii takkaa warri TikTok waliin adabin hin adabsiisan. Aslii fi Mubaarifaan hin adabin. Keessaa ijoollee lamaan tana hoggana. Bar nun feetuumi hoggaa nu garte. Thank you Sala. Akkan gaamamee achi dhiibaa xiqqoo. Amma nu moosisaa jara keenyatti oofaa, please. Ammatti oofaa. Mamma bayan garuu ati Feesbuuka kiyyarraan taaqaa naa qadame, feesbuuka kiyyarra qaadhu, silkii lama qabna. Aboo, silkii wallahi harkaan qabu, silkii lama maal taate isaa? Akkana, thank you, thank you, bro. Itti muddaa mee, itti muddaa. Meeshee naa godha warra leencaa tokko naa oolu. Leencaa tokko naan ijoollee tana haa iyyisiisan. Adabbii jajjabduun aariin irraa baamzaa fa'aadha. Aarii maalii boo? Aarii hogguma wal falminu keessattan arra adabbuma na keessattan si irraa baha. Najmiin kaayyatee Hamzaa si bira. Nan baasu yoon beekaadhe. Na baasa. Si baasa, si baasa, si baasa, taa'e si baasa hin bahini. Ati Hamzaa feesbuuka ni qabda, silkii asumaan gasseeni feesbuuka irra kaayyadhu suuraati. Kunoo naan si erga. Dura tiiktookiin irra. Kunoo laalle wantaan si erge waatsaappi. Badaan ta'in dhiisimee nurraa hoggaa baane irra kaa'anne siin jennee maali? Hoggaa baane yoom? Adabbii namaa fuudhadha gaa. Wayi. Feesbuuka qabdaa, hunoo irra kaadhu laa. Kanarra kaayyee dhummas. Feesbuukaan. Ergaa erga keessaan. Eessan sitti erga? Tiktookumaan erge gaa. Lakkoofsa kan keenyatti himi. Sitti hin qabadha. Yookiin Hamzatti ergi, Hamzaan keessaan siin ergi waatsaappiin. Hamzaan hin ergiin. Hamzaa naa erge lakkoofsa isaa waatsaappiin. Adii kana. Adii kanaas naa darbe. Yeah. Thank you. Kan irraa dhabde sasha. Xiqqoo raabsime. Dhumarratti eegamee akka jinnoonni khilaafan. Thank you, sorry. Mee tap tap godhaa yaa'oo, xiqqoo achi dhiibaa, maal isa? Gooliin gisee hunda manuma kiyyaa kanatti as galu jirti. Adabbiin adabachiisu naas jalatti barreessa jajjabdu. Amma bayaanatti badaan ta'in kan nama guddaadha ta'e. Okay. Adabbiin tokkoffaa. Bar taphni hin dhumne, obse kaa. Dhumeessa taphni? Adabbii tokkoffaa. Haya, adabbii tokkoffaa. Sagalee jirjiirradhuuti. Achi deebimee xiqqoo ijaan. Xiqqoo achi deebimee. Yaabboleessa kiyya, iji kiyya mee maanzaran sirraa kaayyadha, yaabboleessa kiyya tuu jette Haa jette. Maanzaraa gurraattii nurraa kaa'adhu. Maanzaraa gurraattii nurraa kaa'adhu. Gurraattiin jedhu gaa, gurraattiin ani warra waa laamusanii. Okay, dhaggeeffishaa. Asirraa achi gad Adabbii haalaan lama adabi gaashee waan babbayan. Obsi gaa, sagalee jirjiirratteeti hoggaan namoota ofirraa kaafta, sagalee jirjiirratteeti hoggaanii fi hogga 30 ni dhageessaami. Hamzaa dhame, Hamzaa dubbadhu gaa. Eewa, hoggu 30 akka bashootutti maawu maawu jettee dubbatte. Hoggu 30 sagalee sana. Bayaan mee kana mataa mul'adhu, xiqqoo kana ol godhe. Fuula qofaami mataan. Viidiyoo waraabbadhee hoggan gadhiisu amma maawwii tanaas booda gadhe muradheetiin gadhiisa feetaa kun. Hin dhiisin, gad akka bashootti hoggaa 30. Ati amma mi'aawu jiru kana mee maaf baya mi'aawu naa Hin jiru. jedheetumaan mi'aawu mi'aawu sii jiru si gadhiisa booda. Hin jiru, dhaggeeffadhu ishee. Sagalee jirjiirratteeti. Kan lammaffaadha. Iji. Laale fiifuu sagalee jijjiirachuun qixaaxa. Balaataa dhiisi hin faradini. Aboo, sagalee jirjiirraayyessa sagalee siirraan dhaaba. Waan akkanatti abbaallaa san akkanatti afaan akkana gaalan nama gootu san kaayyadhu. Aya. Takka jedhi. Kan lammaffaadha. Dhaabbu dhaabbu ni kaayattaati. Eh? Ni kaayattaa nuuf taraa teeti. Baran qixaanni ilaanga afurii miti keessaa file. Na dhagaye gaa na dhagaye, waan nuun jettu kana hunda ni goota. Filannoodhaan filannoon siif kenna, dhaabbu kaasa godheen fixaa, ilaanga afurii miti isa. Bar waan nu qixaaxxu kana ni fudhattaa isin jennee booda rakkoon qabu. Yoo afuritti naa filtan keessaan fudhadha gaa. Afurii miire dhaabbu gaa. Wahumammati nuu kannite kana sii kanneen an sodaatin. Suuraa jirjiirrattan isin lamaanuu. Wanta sana shingullitti kaayyattan. Kan lammaffaadha. Muhammad Bayaan ጀግና አህባሺ፣ Muhammad Bayaan ጀግና toohidaa፣ Muhammad Bayaan dhaggeeffadhu, taraa 40 jettan. 40ni ni heddummatte haa, tara 10 hin ga'u. Hinaddu adabbii xiyyaara zim jedhe, dhaggeeffadhu. Taraa 40. Muhammad Bayaan ጀግና አህባሺ፣ Muhammad Bayaan. Loqada kamiin jenna amma gaa loqanni keenya wal Afaan qabaa. Oromootiin. Ee, afaan Oromootiin amma laa fakkeenyaaf Haala loqoda loqodaa eeggatu. jira.